جرتن دعوتوت تي في اوروميا كمغالا تورونتو را اسنيف دبر سغنتا غويا خلاف قبنو اكا ارمان جديد اني اغرتو شانكيفيت كما توتا داو توتا تي في اوروميا مغالا تورونتو دا اكم جرتا كوبي غيا الراجلتي ودولي بابلينان قبلو غادر زونتن مغالا فين فينيرا ادي هوي يامي دا بلينا على بي كي ستي ديما جرو في اكسمتي كوندالون موتما وياني جلت امه اورمو بكبو دا صدر كاولان تورغان اي نيماني سانيتي في هوجي نسان امه اورمو رت هوجتن بلينا يوني ديهيسيتو ittiyan sudanis dalu kana keisatti commission ni mirga dalana ma addunya da motumma ethiopia akka misen satti fudachunu si qurama fi keekama keekananno adda addarra dihate baldina nu dihesiti adde hawi na dihaddu ordofto ta dawotto ta tv oromia magala toronto ashamar kahun rakko idamto ta mudachajiru mana sirresa qalitti keisatti kore muslimo ta ratt rorron adda adems famajira tuma fi elektrikan garmale midaru kana hunda wanni godanif akkaya kakijiwani san irratti baname amanif taunisa be kamera harmu ulfakatun kore muslimota irratti yakka soba banamef ragatauf kan filaman makala ultlenji fudacha jiran kecha warra amaf maqasani arganne tokko shamsu wardiya masgida anawar lama nasir wardiya masgida anawar namni hundi jara kana beke akkerra ofegan jechudan kesa bektoni dam selbersaniru rakkon warri oromon tayin garu kan maqa oromotin sadarka adda darat mudamani wayani fojjecha jiran ummata oromo irange hajran jawate tifufara akka kanan namni muktar kadar jedamu kan jimmat dalate garu abban sadabubte kan jimmat kullo jedani waman irra dalate duri jalqabe maqa oromotin angorra dufe fedi tigre gutu daf ummat wa maqa isaniti mudami kana amanti fi kutan adda basuf tattafi goda tore ittifufetira rakko motumman tigre islamay range hajr kana inni idimmatti bahudan mana sagada adda adda dagun kan rakko fidajru motumma wasontain oromo ta kristana ta anjechudan soba afufara kana males oromo ta wajrali adda adda kecha ariudan habashota bakkabusuf kopi isa tumuratera oromon summi obbo muktar fecasa jiru kana akka ingowam lejechudan sabbonton idam serberfatan kun kanaan otoo jiru warra maqaa oromootiin muudaman kan biraa aadde sinqineshi jigu miseensa koree jidduu dhaabbata demokiraasii ummata oromoo fi ministeera albudaa oromiyaa garuu kan afaan oromoo tasuma dubbachuu hin dandeenyee fi kan biroos jiru kuni wanni agarsiisu ammas mul'atuma mallas kan oromoo dhabamsiisu jedhamu karaa muktaarii fi kan warra isa fakkaataniin hojii irra oolaa jirudha oduun biraa wal qabatee nugay akkeebsitutti ولغي مقا قرماتاتي مسينسوتو بيديو كان ايغان رموتان ارت گگي فماجر ام مسدر كابراتين دربيرا اكا كانان ام مسدر كا سغليت دربون قرماتا گودا گگي سارو مسينسون يو بيديو قرماتا كان جبن سلاحا لميزاي اكا بورو گنما قبسوت دبلمان اريدان هيمارو اكا كانان رموني مسينسوتا دابتا ديموكراتوا امتو رموتان كان سدر كامرت جيران اكا دبللي ويانيت اكا وجتان اجزنيت دربيرا Ethiopia misense komishini mirganama UN tiflechun UN ifqanida mudde 17 barakumana mafudanam iyo kana motumotni gamtoman UN Ethiopia misense komishini mirganamoma HRC gonani filechun dagahmer odun kun ummato ta cinqurfamo motumma Ethiopiatin mirgisani danga male di tamajur biret gedde gudda kan umeda asaratti gafinjuru duguma Ethiopia misense komishini mirganamoma tinula gale barbaki sumara gutte filatamte kan jeduda akka sheen ulaagalee kan hinguusne gochi sheen lammii biyyaa irratti raawwatte fi raawwataa jirtu ifatti mul'isa mootummaan Itoophiyaa heera biyyattii seerota konvenshinootaa fi pirootokoolota UN eegumsa mirgoota namoomaa ilaalchisanii ifaan ta'an irra ejjatee mirgoota ummattootaaf kenne guutumaan guututti kan cabsedha
Maqaan hiricha keenyaa eeguu jedhuun lammiilee biyyattii keessumaa lammiilee Oromoo mirga isaaniitiif dubbatan itti dhabamsiisaa ture ammallee itti jira. Kanaaf koomishiniin kun Itoophiyaan miseena godhachuuf akka ulfina namootaa hedduu biratti qabu gadi cabsuu beekamaadha. Tarkaaffii waa ba'uun fudhachaa jiru wayyaaniin haaluu hin dandeenye. Waashingitan DC addi bilisummaa Oromoo baatii sadaasaa fi muddee keessa naannolee Oromiyaa adda addaa keessatti lola ripheen loltummaa geggeesseen loltoota mootummaa hedduu ajjeesuu isaa beeksisee jira. Uummanni bilisummaa gonfachuuf gaafii inni dhiyeesse hanga deebii argatutti qabsoo hidhannoo kan itti fufu ta'uu dubbii himan adda bilisummaa obbo Biruu Barraaqaa ibsanii jiran. Lola geggeessine jedhan kun eessatti akka ta'e ibsanii jiru. Oduu kana ilaalchisee Voice of Americaan deebii mootummaan Itoophiyaa irraa argachuuf obbo Barakat Simoon gaafannaan namichi takka afaan isaarraa dhugaan bahee hin beekne garuu dhugaa waa ba'uun qabu kana dubbachuu waan hin barbaanneef ani kanarratti humaa dubbachuu hin fedhu jechuudhaan dhugaa sana mirkaneesseera. Akka kanaan namoonni ani dubbise kan akka maqaan isaanii dhahamu hin barbaanne kun akka yommuu caalaa hamileen isaanii ol kaasee fi karaa danda'an maraaf waa ba'uun bira dhaabbachuuf qophii ta'uu isaanii naaf ibsanii jiru. TV Oromiyaa magaalaa Toronto, Ana Hawiyyaamii Finfinneerraa. Addi Hawwii galatoome. Dhabattoota keenya gabaasa Addi Hawwii dhiheessite gadi dhageessitanii jirtanii itti aansuudha. Gaazexeessuun teenye tan adda jaallanne sossoo'insa biyya keessa jiruu fi keessaa fuu sochii dargaggoonni Oromoo godhaa jiran irratti gabaasa bal'inaan dhiheessattiin isin deebisa. Adda jaallanne. Dandaan barattoota Oromoo godina Iluu Abbaa Booraa itti fufe. Qaanqeen fincila diddaa gabrummaa ifaan ifatti hiriira mormii sirna wayyaanee irratti barattoonni Oromoo yuunivarsiitii mattuu gaggeessaniin eegalame. Mudda 21 bara 2012 barattoonni yuunivarsiitii mattuu fincila diddaa gabrummaa kaasuun sirna barnootaa mootummaa EPRDF haala kenniinsa qabxii barattootaa fi sirna bulchiinsa mootummaa abbaa irree wayyaanee balaaleffachuun hiriira mormii adeemsisanii jiru. Barattoonni qabxii 90 fi isaa ol galmeessan A 80-90 B 60-70 akka argatan murteessuun barattoota hedduu yuunivarsiitii irraa ari'achuu fi barnootaan miidhuuf seera tumame ta'uun hubatameera. Kana malees rakkoo nyaataa fi bishaan dhugaatii barattoota yuunivarsiitii mattuu mudachuun barattoota hedduu dhukkubaaf saaxilee jira. Rakkoon kun baasii tokko olii kan itti fufee jiru yeroo ta'u haalota kana hunda irraa ka'uun barattoonni Oromoo yuunivarsiitii mattuu fincila diddaa gabrummaa itti fufuu gabaasni mattuu irraa nu ga'e ni hubachiisa. Sirna abbaa irree kana balaaleffachuun yeroo irraa gara yerootti waamichi fincila diddaa gabrummaa qeerroo godina Jimmaa fi Iluu Abbaa Booraa dhiyeessaa jiran barattoota Oromoo dhaabbilee barnootaa garaagaraa keessatti fincila diddaa gabrummaaf kakaasee jira. Yeroo ammaa kanas barattoonni Oromoo walitti gurmaa'uun diddaa isaanii dhageessisaa fi gaaffilee isaanii bulchiinsa mooraa yuunivarsiitiitti dhiyeeffachaa jiru. Mootummaan abbaa irree wayyaanee sochii barattootaa kanatti rifachuun waraana isaa konkolaattota guguddaadhaan gara mooraatti guuraa jira. Sirni wayyaanee poolisoota godina Jimmaa garii sochii fincila diddaa gabrummaa keessaa qooda qabdu jechuun doorsise. Godina Jimmaatti poolisoonni sirna wayyaanee waraqaa waamicha fincila diddaa gabrummaa qeerroon godina Jimmaa uummataaf tamsaasaa jirutti rifachuun akka godinaatti walga'ii poolisoota hooggantoota koomishinii poolisoota godina Jimmaatiin magaalaa Jimmaa mana barumsaa jireen sadarkaa 2ffaa fi pirepaaraatorii keessatti gaggeeffamaa jiru irratti poolisoota Oromummaa isaaniitti amananiin ilaalcha adda bilisummaa Oromoo qabdu waraqaalee fincila diddaa gabrummaa magaalotaa fi manneen barnootaa keessatti tamsa'aa jiru to'achuu hin dandeenye fincila diddaa gabrummaa kana keessaa qooda qabdu jechuun doorsifamaa akka jiran gabaasni naannicharraa nu ga'e ni addeessa. Haaluma walqabateen mootummaan EPRDF muddama keessa seenuun poolisoota aanaa fi godinaalee Oromiyaa keessa jiran doorsisaa jira. Haaluma kanaan yeroo addi bilisummaa Oromoo waamicha fincila diddaa gabrummaa bal'inaan uummataaf
raabsaa jiru kanatti to'achuu hin dandeenye kaffaltii mootummaan isinii kaffalu akka isin mootummaa eegdanii fi isin garuu dirqama keessan sirriitti ba'ataa hin jirtan abaa'u waliin hidhata qabdu jechuun akka doorsisaa jiru saaxilamee jira. Haaluma kanaan qeerroon bilisummaa fincila diddaa gabrummaa magaalaa Jimmaa fi onoota godina Jimmaa jalatti argaman hunda keessatti maxxansuu itti fufee jiraachuunis beekameera. Shirri mootummaa wayyaanee uummata kibbaa fi uummata Oromoo walitti buusuuf xaxe tokkummaa uummatootaan fashalee jira. Godina Gujii ona Booree magaalaa Booree keessatti shirri mootummaa wayyaanee uummata Sidaamaa fi Oromoo walitti buusuuf xaxe tokkummaa uummatootaan fashale. Mootummaa wayyaanee tokkummaa fi gamtaa ilmaan Oromoo fi Sidaamaa qaban irraa sodaa guddaa kan qabu waan ta'eef uummatoota lameen walitti buusuuf shira guddaa hojjechuu irratti argama. Wayyaaneen ergamtoota isaa bobbaasuun yaalii olola uummatoota lameen wal ficcisiisu oofsisu jabaa itti jira. Uummanni Oromoo fi Sidaamaa garuu tokkummaan dura dhaabbatanii rakkoo qabnu akka aadaa keenyatti maanguddoon fixanna jechuun harkatti fashalsanii jiru. Wayyaaneen yeroo adda addaatti tokkummaa uummatoota biyyattii diiguuf uummatoota nagaa walitti buusaa kan turee fi kan jiru yeroo ta'u ammas uummata Oromoo Booranaa fi Gujii walitti buusuuf beeyladoota 1,000 lakkaa'aman saamuun Oromoota Gujiitu isin duraa saame jechuun walitti buusuuf dhama'aa jira. Walumaa galatti uummanni Oromoo fi uummatooti biyyattii hundi shira mootummaa wayyaanee tokkummaan dura dhaabbatanii fashalsaa jiraachuu qeerroon bilisummaa gabaasa isaa kana keessatti ibsee jira. Jiraattonni magaalaa Finfinnee dhimma karooraa fi tiraansfoormeeshinii wayyaaneen baase irratti mufannaa jabaa dhiyeessuu itti fufan. Mootummaan wayyaanee karoora waggaa 5 baase keessa karaa fi geejiba fooyyessuu adda durummaan kan kaa'e yommuu ta'u karaan magaalaa Finfinnee keessatti argamu garuu kan qotame malee kan hojjetame dhibuun uummata magaalaa Finfinnee biratti gaaffii jabduu kaasee akka jiru gabaasni kun ifa godha. Magaalaa Finfinnee keessatti rakkoon geejibaa ulfaataan uummata mudachuu irraa kan ka'e sa'a hojii seenuu fi hojiidhaa ba'utti rakkoon geejibaa haalaan ulfaatu mul'ataa jira. Kana malees humnaa ol kaffaluun rakkachaa jiran. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Kumaa Dammaqsaa irratti uummanni himannaa fi komii duraanuu qabu caalaatti jabeessee jira. Rakkoolee geejibaa jiru kanarraa bakka hojiitti yoo barfatan isin ilaalcha addaa qabdu kaayyoo mallas fiixaan baasuuf hin hojjettan jechuun qorannoon rakkisamaa jiran. Qaala'insi jireenyaa biyyattii keessatti uummata rakkisaa jiruun alatti gatii geejibaa dabaluu, zayita, shukkaara, kuduraalee fi muduraalee argachuuf karaa dheeraa deemanii kan barbaaddatan yeroo ta'u kana malees gatii madaalawaan argachaa hin jiran. Gaaffii uummataaf gurra kennaa kan hin jirre mootummaa wayyaanee yeroo ammaa kana uummata biyyattii tuffachuurraa gaaffii isaanii doorsisaan deebisaa jira. Uummannis kanarraa ka'uun mufii isaa ifatti ibsachaa jiraachuu maddeen dabaluun beeksisaniiru. Gabaasa TV Oromiyaa magaalaa Torontoof jaallannee Qana'aa Torontoorraa. Waamicha fincila diddaa gabrummaa qeerroo bilisummaa Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaarraa.
حال اومانی اورومو فی ولی گل انفایر ایتالیا که سجورتی مدت لاما پرکوما لاما فور لاما رای گله هجراتی سرکا آدادات ماری برلا ارگاگی سری بود نتیک ایرون بلسوما اورومو یونیورسیتی جمع وامیچ فینچ لدید داغبرما بر باچ ساعت ای وام نتیمولته المان اورومو بک کمراجر تنی فی آدات دمو برتو تا یونیورسیتی فی من نمبر نوتا آدادا که سجورتنیف وامیچ کینج دبرسینا. Akka kanaan barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Amboo, Yuunivarsiitii Wallaggaa, Yuunivarsiitii Adaamaa, Yuunivarsiitii Finfinnee, Yuunivarsiitii Haromaayaa, Yuunivarsiitii Hawaasaa, Yuunivarsiitii Madda Walaabuu, Yuunivarsiitii Bulee Horaa, Yuunivarsiitii Mattuu, Yuunivarsiitii Gimbii, Yuunivarsiitii Bahar Daar, Yuunivarsiitii Meqalee, Yuunivarsiitii Gondar, Yuunivarsiitii Aksuu, Kolleejii Barsiisota Jimmaa, Kolleejii Barsiisota Mattuu, Kolleejii Barsiisota Naqamtee, Kolleejii Barsiisota Shaambuu, Kolleejii Barsiisota Asallaa, Kolleejii Barsiisota Baalee Roobee fi barattoota Oromoo kolleejotaa fi yuunivarsiitiilee dhuunfaa Oromiyaa keessa jirtan hundaaf. Akkasumas manneen barnootaa sadarkaa lammaffaaf tokkoffaa guutummaa Oromiyaa keessa jirtaniif. Itti dabalees barsiisota Oromoo sadarkaa adda addaarra barsiisaa jirtan. Hojjettoota ilmaan Oromoo waajjiraalee garaa garaa keessa hojjettan, poolisoota raayyaa waraanaa fi humna tikaa Itoophiyaa keessa jirtan, uummata Oromoo biyya keessaa fi biyya ambaa, sabaa fi sablammoota Oromiyaa keessa jirtanii fi kanneen hiree wal fakkaataa qabdan hundaaf nuti qeerroon bilisummaa Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa mootummaa Itoophiyaa irratti waamicha fincila diddaa gabrummaa isinii dhiyeessina. Kunis Uummanni Oromoo biyya abbaa isaa keessatti kabajaa mirga namummaa fi dimokiraasii dhabuun yeroo irraa yerootti ajjeefamuu, mana hidhaatti muramuu fi biyya ari'amuun daran hammaachaa itti fufee waan jiruuf mootummaan TPLF lafa uummata keenyaa abbootii qabeenyaa biyya keessaa fi alaatti manna dhibdee tokko malee gurgurachaa uummata keenya jireenya gadadoof saaxilee waan jiruuf mirga gurmaa'uu, pireesii, barnoota, siyaasa, amantaa, waldaan ijaaramuu kan akka waldaa wal-gargaarsa barsiisotaa fi waldaa wal-gargaarsa maccaaf tuulamaa afooshaalee garaa garaallee sarbee jira. Kana malees siyaasa impaayera Itoophiyaa sirna TPLFiin hoogganamu keessatti uummanni Oromoo guddeessi qabeenyi isaa lafee dugdaa biyyattii ta'e aangoo tokkollee kan hin qabne waan ta'eef kana dhabuurraas dhiittaan mirga namummaa daangaa hin qabne saba keenya irratti gaggeeffama waan jiruuf mirga dimokiraasii biyya keenya keessatti diriirsuuf mootummaa abbaa irree wayyaanee hundeen buqqisuun mootummaa Oromiyaa waliin hundeeffachuun dirqama ta'ee waan argameef gamtaan kaanee mirga keenya kabachiifachuuf waamicha fincila diddaa gabrummaa isinii goona. Dhumarratti gaanfa Afrikaatti nagaa dimokiraasii fi misoomni akka argamuuf dhaabbileen mirga dhala namaaf dhaabbattanii fi hawaasni addunyaa akka nu cinaa dhaabbattan gaafanna. Injifannoo uummata Oromoof qabsoon itti fufa gabrummaan ni kufa. Qeerroo bilisummaa Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa muddee 14 bara 2012. Gabaasa TV Oromiyaa magaalaa Torontoof jaallannee qana'aa Torontoorraa. Adde jallanne galatome dawato te kenya ittifufudan ijodu bittini sindebisa ijodu bi arraf qabu jalatti akuma adde hawi yamida finfinni radu dabarstetti arrantana hordoftota amanti islam arratti midda fi ulefi tumage hajuttu degenye jer yero addaddattis odule dafi gabas arratti isini dehisatto arratana ratti yefechudan dinina motumman Ethiopia ummat islamati kannitefi umman islama malgochu akka kaban
midda isaan irraga hudeemtuu fi mootummaan Itoophiyaa yaaddoonisiitis maal akka garaa qabduttiinis hin deebisa. በሃይማኖት ሽፋን በመካሄድ ላይ ያለውና ህገ መንግስታዊ በሆነ መንገድ ለመጓዝ የመረጠውን ኃይል እንቅስቃሴ አስመልክቶ ከፌደራል ጉዳዮች ሚኒስቴር የተሰጠ መግለጫ ደውቶ ተከኝ አኩማ ቱቃርቲ ዲንነ ሞቱማ ወያኔ ራሁር ደፍቶት አመንቲ እስላማቲ ፍከነኔ ሲነደገ ሲነረት አራንተነ እጆዱ ቢያራፍ ቀምዱ ጀረት ዱሜይስ ሆርደፍቶት አመንቲ እስላማ ረት ጋር ይፈቻ ጅሩረት ጥቁፌ ሆርደፍቶኒ አመንቲ እስላማ በኢትዮጵያ ጃምቱ ሰንከይ ሰጥ ያቀው ቢዮት አመንቲ እስላማ ሆርደፈን ሁንደ ከይሳዋን አደ ኢሰጎዱቀ እስላም ኢትዮጵያ ተካፉ በኢትዮጵያ ጃምቱ ሰንከይ ሰጥ ያቀሙ አመንቲ እስላማ ሁምናን ፍለት ሂንፍለን أمتا منتي إسلاما هردفو الدنيا تنبرت أمتا مؤمنة جأمون ديكم أمنتي إسلاما ورقيقي تنفلتي أمتا هجران برت بات بروتا أمنتي إسلاما هردفو إغلان كمتاكو في دب أفري أولكيست يرومو تمان الدادة إرت والتركان فتير رفتو يرون إسان amantii isaanii akka rabbiin ergeefitti ergamaa isaaniirraa fudhatanii hordofuu malee hammeenyatti himatan roorroo nurra geeyse janii itti ka'an hin turre bara Hayle Sillaaseedha yeroo hordoftoonni amantii islaamaa akka ummata biyya biraatti ilaalamaa turan keeysatti illee mirga keenyaan nurraa hinqate ni tuqamne amantii teenyaat tuffatame jedhanii yeroon isaan gaaffii itti kaasan hin turre bara dargiidaas sirna kommunistii keeysatti yeroo mootummaan kommunistii hordoftu hundinuu amantii balleeysuu eegalte keeysatti yeroon mootummaan dargiidha hordoftoota amantii islaamaa irratti xiyyeeffattee rasaasaan ajjeeftee hidhatti guurte hin turre arraan tana mootummaa wayyaanee jalatti hordoftoonni amantii islaamaa duumeysi du'aatii fi kan badiidha irratti gaarrinfachaa jira ibsa ministeera federaalaa dhimma federaalaa irraa kennameen akkuma tiivii itoophiyaa irratti ibsameen takkaafuu kilippiis hin dhageessifnetti mootummaan wayyaaneedha hordoftoota amantii islaamaatiif dinnina kannaa jirti yeroo mootummaan takka tiivii irratti baate dinnina ummataaf kennuu eegalte tarkaanfiin itti aanu maal akka ta'e nu hundaafuu ifaadha hordoftoonni amantii islaamaa arraan tana gaaffii isaanii kan kaasa mootummaa tanaa waliin aangoo isinii waliin qooddanne hin jenne sirni biyya kanatti geggeeysaa turtan heeraa ala hin jenne badii ummata irraan gahaa jirtan hin jenneen gaafanne mirga islaamummaadhaa gaafata amantii teenya akka ergamaan rabbii nuu ibsatti akka jecha rabbi irraa nuu bu'etti akka nabi mahammadiin ergametti amanna namaan nutti hin fidina hoggantootaa fi ulamaayii teenya akka sirna amantiitti akka beekumsa isaaniitti masgiida keenya keeysatti filanna gaaffii jehu kaasa ifduuba haalaallu amantii nam tokkoon deemtu tan ahbaash jedhamtu namticha biyya libnaanii keeysaa arihame kan yaanni isaa bakka hundatti islaamoota hunda biratti fudhatamadha kan amantiin inni deemuun amantii qulqullummaa dhugaatii fi siyaasaa wal keeysa makamte fidanii irratti dhiibuu mootummaa wayyaanee kun dhimmeysiitiif waan gargaaruuf jecha kana tarkaanfachiisuudhaaf humnaan kaate hoggantoota amantii islaamaa hidhuu eegalte
كيادة كندرون أبتهم كنران كنكي ومن إسلاما حركة دوا أسو متما سنرتي قوي أولنكاسين متما تنرتي أسو أولي أولنكاسين حركة كلا أول كبني إينا ديه تتشوه غلا دي بسام متما ويانه دا ومس وماتي تكافو أجيشا أساسا كي ستتات تنروان من مسجد أنوار درتتات تنولو في بكوتا دادات تاتت أران تنا دننا كان رت أمتنا جايا كان هريرة به كان لكاسا رت بنتي لبونا ميكا في التسن أكا بدي داتي بدي أمان لكون هجتت فكي سودان دي سويكا من الإسلام هي ربي يسنيك ورك أركا يمسنس رتبك تشودا في المات كينيا مسجد كينيا كيست فلان حركم أمنتي كينيا كيسا ينقلتنا قافي جولي بيوتا الدنيا تنرت بيا موت منتك دبل لي سيدا فوتي شيكا قوتي هردفتوتا أمنتي رت أمتي نقر موت ما وياني تندراتا في المات يسينك جيسين في ديبيني حلالو هجتو تيسيدا دبلو تيسيدا كموتو ما كيس هجت شاتورا شيكا قرودان في لمن جتة أمت الرد تاوي قل نمني أمنتي هردفو كان أمنتي بيكو شيكا كم قرد ولا ما يجل ديمو ورقل كلو منا بيكمسا دندي تيدا أمنتي ورخور دبوسان أغر سي سودان هوغنو ملي دبالي سياسة دا أكا هردوفتا تكافو أكا هوغن أمنتي جلهن دي متن مانتن تركان في أكنافو رجو دا في تييفنا كنسي جيس مالي إميسين كنكيسا أركتوس مالي هجي كنساقن تيفتي أمتا تتقو في أولينتك أسيسو كنا كمورتي فتيف ماليك وان جو غافية تديبسوم أكام برباكي ساتا بروتا دي دمان دبرا كيست سرنا ديموكراسي تي انكوري بكان جينيا بيسان كيست نغي أمني سرنا ديموكراسي تي مبولتشنا دي تشاي سانتران ما يررتي هر كافة شلوه قد بيوني دي هاكنسان دي غراتورانيس موتم مانتون ديموكراسي لغا في دوفوسو انتهين انغو في ترسي فتشو داف اكتاتي ارت لقبو يبال يوعد التمتاتي دو ملس ديناي بود ميديالين الدنيا داتون كرقودون هند اسي داتو تم موتم ماسن فارسا ترته موتم ماسن بلالي فتشو دافي عرب ستو سنت سنة ديكتاتر ما قد دابا اكجرتو در افا باساني دو بچو يبال موتو مانتون عمرين سي غباب بچا اكا افت افا قرد بيو تا دي هاگرد تي امنا مو نسي اكا تاتي في عمري سي ديري فچو لفس تغن تان تا کلا فاقايت تي ركينا امن تي امت قدو تي کاسو كي سافو حالا دنیا را ديما جرو والفق كي سني هردفتو تامن تي اسلاما بي ايتوپيا کن امتا کم تو قوفي دي بافوري اول لگيان جرا چاتوران كاكاستي إباي سيتين ركينو أمودا ومتالي هابرتيس بيسان كيستيونو تينجراني هر دفتوني من تيسلاما بدون دفني بيتان بريش بلايسوف دي من جتشو دان فكي اكنا كاسو ايقلا عرد دنيا اللي انتان يلافر اتشو ديت دي دي بساني بي امريكا را ايقلتي بيوني دي ها هندنو ركو هنجر أمودي سادا ركينا كنا كرانا جياتين هيكا إبا جو رت إيبو إغلا وطمع وياني دا تنسو قرهن سينينف كرا إتي في المات الوفوس سببي إتي أنقران برابرت ديري فتشل فكا يتشو دا بيسان كيسة تحال أمان أكوم وچو أران تنتتوك إنسي في خكاس إنسي سين أمت إسلاما كانت تهورو تاجر توس أمري سي ديري فتشو دا ركين هنجر أمتي هم تو فكيسي تي أمة إسلاما هما غوتي
إفي بريدا إف قوتي إف ديه سودات كم بكتك اللي إسي هنجيس الدنيا هندنو يا دي بموتم ما تنا إرافو رجو دي ديجر بكا هندر راهو سغنتاني سيدا دري بهاجر موتم ما تي بي اللي في تكافو وياني هاقا عمري أكجراتو فليني سي أكتاتيس الرتدا كباجر الرانتنا كان درانو سات الباس وراف ومن إسلامات إفتو بديبون كبدن سنين جان الرانتنا تيفنا موتم ما تنا مال الرا أكتاتي وان در رجراتي بيا كيسا دبين ملت ملس جانتي تو ما جرتو فولي سيداتك تنا برشنن سجنتالا فكاي انت كيسة تمولندس ملستوك أمنتي إسلاما أكفين فلان التبال ليساني أوفل ورا إسان دقو دبلوتا إساني إمام مسجيدا بكهندا تقول يوني في تنا أب بكان جهة كان ابتعان إنيو أكته إن بيك أران تنا صدركن أمة إسلاما هم تكاتو كوتو يادا كان أوفاجرا دور الأب بتشاجرا والنجو قردبته إسلام نيتيوبيا هم دينو أرانتنا هريتنا جلسينا نجرا يو أرانتنا قمتان دور الأب بتني كيسابها انجفنو أمتاتي انجفنو سياساتي متي تن قافي أمنتيتي كجتشا تكافو ميماك سورموتي هرين هذا كنت افتو قباب ستجل متمن عنقو دافي كبين يبي يسني هند هركيسي قلفتة بطرانتة عنقو دان فرشانتة الرانتنا ديبتة وردفتوتا أمنتي إسلاما أجي صوفي خلورة تييفتة أمنتي إسلاما اللي بللي صوف مرتفتة تناف جتشا كل الرانتنا كالإسلاما قفل علوميك برو كم براتا تناف جتشا موتم ما تنا بك جرتنتي كرا جرتنتي درد أبتشون مرقى سلام ما قف أسوه انتهين مرقى نم ما تيف والتي ديتشا درد أبتشون حق عيسي من جنة كه وانا لقيا فتنف غلطو ما ديتشا راك كان سبب أبتو أما سيوتي نقال وانو ما كيرتي يومي لكي على غانك لكي اجرتو لكي ابدنا لكي اغراتو وانو ما قدنا اركما وركمنا اركما وليمنا فاني ولتنا بلي سما كافنا بلي سما فدونا يا سمي ابوچا سينما كنتي يا دچينا ابوچا تسادر قوتي تتوكا نكاسه نمنا غمتتي يرفون ان قدامي بولون في ادم يومين غبطا كمين دچيتو ان سينما لا تاو كنتي يتا تاو كن سينما ناتا موكا ودا تي موكني بالا كابو موكا سلكي تي موكني بالا كابني جو فيكي يا المديره انا مغلا فدي سمي سينا كابني يلا فاكوتون جيمبوتا في سوچو كور سيلويني دينا لودو اندورا دورا سواركا نوكا بنيا جول جيمبا جيك
Tole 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 t